Akkam jirtu ilmaan ayyaa bakka jirtanitti nagaan keenya kabaja. Gaara ba'ee dachaa bu'ee isin haa qaqqabu. Yooyyaa ammas yooyyaa isiniin jenna. Arraata biyyoolessa Oromiyaa sagalee uummataa fi qabsoo bilisummaa Oromoo. Toora feesbuukii haaraan deebi'ee dhufee jira. Quba qabdu isin qaqqabaa jira laata? Oduu goyyomsaa fi fakkeessi bilxiqinnaan akka hin dhuunfatamneef. Yoo quba hin qabnes ta'e yoo quba qabaattan kanneen intarneetii fayyadamtan. Sagalee sabachuu qophamaa kan laayik, sheer, koomentii gochuun kanneen haarawaa taatan jalqaba foloo gochuun Ofiis daawwachaa sheer gootanii Oromoota biraan ga'u harki keessanis ta'e qalbiin keessan hin dagatiin. Fuulli feesbuuk arraata biyyoolessa Oromiyaa kan hordoftoota 141 qabu ture. Torba darbe keessa qilleensi irra bu'u wal qabatee fuula feesbuukii haaraa saaqnee jira. Haa ta'u malee sabboontota ilmaan Oromoo fi baay'ina uummatichaan wal qabatuun Ammi hordofaa jirus gaa kan ta'an hin mul'ata. Kanaafuu sagalee fi humna keessan gama miidiyaa arraata biyyoolessa Oromiyaa toora haaraa kanaa Diinni uummata Oromoo sagaleen qabsoo bilisummaa Oromoo akeekni ganamaa kan bilisummaa fi walabummaa akka galma hin geenyeef Harka tokkoon hammeenya diinaa qolachaa harka biraan ammoo badii diinaa saaxiluu fi Uummata keenya sochiif Arraatni biyyoolessa Oromiyaa shoora isaa taphachaa jira. Kanaaf ilmaan ayyaa marti gurri uummatni Oromoo fi qilleensi Oromiyaa. oduu goyyomsaa fi fakkeessi bilxiqinnaan akka hin dhuunfatamneef. Sagalee qabsoo taliilawaa kan tokkummaan guddisuu fi ittisa dhaabbachuun barbaachisaadha. odeeffannoo qulqulluu tarkaanfii waboo fi miidhaa uummataa argachuuf Sagalee cunqurfamoota hargaa dhageettee arraata biyyoolessa Oromiyaa hordofaa. foloo, sheer, laayik gochuus achumaan hin dagatinaan dhaamsa dirree qabsoo irra isiniif darbedha. Uummata guddaaf miidiyaa jabaa haa uumnu. injifannoon uummata Oromoo.